nuti warra obbolaa gidduudha qawwee yoo callise kasaaran hin dhageenyu jettanii kaastan. Kami warri kun maal jechuu yaaddan? Egaa kun icciitii hin qabu. Warri kasaaru guutan siin jedhe bar ijoollee Oromoo obbolaa ajjeesisuuf ati laga bu'ii jedhuun. Namni itti dhukaasan alagaa fagoo dhufe miti. Diina isaan sammuu keessatti uuman miti. Hin fagoo jira namni diinni sun. Silaafuu adabatee diinni Oromoon hin qabne jedhu sana gama sana jira. Gaafa dhufe anis wajjinuman duula inni sun. Gaafa inni dhufe akka Oromootti wajjinuma duula hundi keenya jiru. Amma garuu qawwee yoo cal jedhe kan rasaasa gurgurutu jira. Kan maqaa ijoollee kanaan maallaqa walitti qabatu jira. Kan guyyuma tokkollee hojjetee of hin jiraachifne maqaa ijoollee kanaatiin kan mana biyya fagootti bitatetu jira. Kan baasii ji'a ofirraa kaffalu jira kiraa mana. Kan ittiin konkolaataa bitatetu jira. Otuma maan hojjete yoo qaxarame hojjete gad jedhee hojjeta hin fiiga hin dafqa. Hin dhama'a. Kun hojii gaafata beekumsa sin gaafata. The simplest way to make money amma maallaqa akka salphaatti argachuudhaaf amma kan ta'e maa inni namni laga jira qabsaa jiru ganzaba baasa guyyaa goototaa jettaa qabsaa'otaaf jettaa jaalee keleef jettaa maatii ekeleetiif jettaa inni du'eeti ilmaan saafan jettaa maqaa isaatii walitti qabda ilmaan bira kan dhufu parsentii tokkoyyuu hin ta'u. Ijoolleen asii quncaati asii gaafa du'e rib jetta. Isa kanatu warri kun hin kasaaru gaaf sana hojii hojjedhu akkan jenne hojii hojjechuu hin danda'u dhaqe. Welfariin jiraata biyya Oromoo. Baay'ee anis waa dhaqee argeera waggaa tokkoof biyya fagoo kana. Gaaf sanas dubbadheeran. Abadan qabsoo manaa ba'ee fagoo taa'ee isa biyya jiruun qabsaa hin jedhuun jedhe gaafan dura biyya Suudin dhaqutu yookiin qabsoonni isa malee as taa'ee isa fagoodhaan ati goota koo qabsaa hin jedhu yookiin itti makaman jedhe hooleen bulla ittiin deebi maaliifin iddoo dhukkubsatan sana taa'ee dhukkubsachuun qaba as taa'ee achi taa'amee garuu wanti walitti qabamee walii hiramu sun hin danda'amu walfariin jiraachaa achi qabsaa goota beekaa of fakkeessuun hin danda'amu. I'm sorry. Dhiifa manaaf haa godha warri ala jiran gootota hedduu jira ala. Beektota hedduutu jira ala. Warri nagaa Oromoo barbaadu. Gootota hedduutu jira. Kan jiraatanii of jiraachisan. Kan hojjetanii biyya kanallee jiraachisan. An qawwee biti jettee doolaara 100 biyyatti erguurra. Indaanqoo tokko bitadhu jedhanii otoo maatii isaaniitti erganii isa tunaa caala. Argaa jirra bar biyya biraa diyaaspooraan deebi'ee biyya ofii guddise. Biyya isaanii rakkoo waan hin jirreefi miti. Siyaasa miti kun namummaadha. Ijaa kanaatiif jarri kun immoo warri beekumsaan hojjetee jiraatanii waan akkasiin hojjetan waan raabishii waan yartuu akkasiidha. Warra targitu kun ala taa'ee warri hojjetu kun hojii mataasaa otoo duubee isaanii qorattee hojii hojjechuu hin danda'an. Sooshaal baaluun isaanii baay'ee gadi bu'aadha. Isaan kan jedhamu awwaakkabanii kanaan jiraachuu warra akkasii mormuufan. Bakka obbolaaf obbolaa wal lolchiiftanii wanta argattan dhiisaa siniin sifaayini. Sifa namaan ta'u boo'icha Oromoo. Kanaafan isaan kan akka saaraan jedhe. Rasaasa immoo kan gurguran eenyurraa bitu beektaa doolaara baasanii immoo asii. Otoo Oromoo silaa nigdii keessa iyyuu hin jiru. Warruma isaa qawwee kan irraa bitanii warruma Oromoo kanan darmaayin godhee isaan sodaatan akka gooftaatti nu gabroomse jedhanii nan gabroomsine nu gabroomse jedhanii sammuu isaanii keessa keewwatan irraa bitu. As immoo Oromoo irraa hiikanii sumatti gurguru. Nigdii ta'e. Isa diyaaspooraati. Isa biyya keessaas Finfinnee taa'ee Adaamaa taa'ee Jimma Naqamte taa'ee qawwee daldaala obbolaa ajjeesisuuf rasaasa itti gurgurata obbolaa ajjeesisuuf isaan kun hin kasaaru. Maaliif salphaadhumatti ganzaba argatu.
Ani asii gama sana Abbaay gama meeshaa fidee Oromootti gurguree Oromoon ajjeessee asimmoo Oromoo harka hiikee Abbaay gamatti gurguradhee bizinezii ta'e. Nattaa'afu. Nuttaa'afu nu gargaarree kanaaf hin ta'u kun jara kan akka saaraka. Kasaaraan kasaaru malee dargaggoon Oromoo kana booda obbolaaf obbolaa waliin ajjeessisan. Waan biraa hojii biraa barbaaddadha.